Oromiyaa tana namni tokko kan pirezidanticha jaalatu hin jiru. Tokko dirqiin baasan namaa, dirqiin walgahii. Gaafa isaan dhufa jaan uleen nama waliin qaba malee namni tokko kan namicha kana jaalatu hin jiru. Sangaa deemu kana namichuma jaalatu namni tokko akka jiru Oromiyaa guututti. Wallee falaanii namicha nyaachise tanaaf jiraachuu jira malee namummaan tokko kan isa jaalatu hin jiru Oromiyaa tana. Kanuma abaaru bakka deemtu kan dhageessu. Haay! Maaf nama abaartuun bultaati? Maaf nama abaartuun jiraattaati? Hattuudhaan jiraattaati? Bilisoome jecha? Saamtuudhaan jiraattaati? Bilisoome jecha? Kijibduudhaan jiraattaati? Bilisoome jecha? Ajjeefamaatti nama bulukee ta'e bisaa ooluun jiraattaati? Bilisoome jecha? Eenyuun jiraattaati? Maaliif jiraatta? Maal taatee jiraatta? Maali faayidaan kee? Bulukeetaa caala moo si caala? Kan dildilaan caala moo si caala namummaan? Mana barnootaa caala moo si caala? Yoo ati jiraatte barattaa bara. Yoo ati jiraatte daldila sanirra deemtaa bara. Yoo ati jiraatte bara ililliidhaan urgaa argartaa bara. Maali ililliin? Maali kuduraan? Maali muduraan? Maali kun? Citaadhaaf jiraattaati. Sanyiin tee dhumu jirti. Uummanni kee dhumu jira. Uummanni kee hidhamu jira. Uummanni kee dhabamu jira. Maali jiruun teeti? Ililliidhaan jiruun teeti. Bulukeetaa jiruun teeti. Rifaana muruudhaa jiruun teeti. Maal kana naan adda? Maal taatee kana naan adda? Bulukeeta goojjoo keessa galuun siin jiru nagayaan. Qeetam qabda, cinaaqsan si harkaa fudhamte, onni siisuun si harkaa fudhamte, gursun bombaa si harka hin jirtu, baabbilee cinaan si harka hin jirtu. Lafti kee si harka hin jirtu, maali ati? Onni kee si harka hin jiru, godinni kee si harka hin jiru. Ummanni kee si harka hin jiru, maali jiruun kee? Eenyuuf du'e jaarraan diree? Maaliif du'e jaarraarree? Eenyuuf du'e Taaddasarree? Eenyuuf du'e Elemoree? Maaliif du'e Waaqoo Guuturee? Eenyuuf? Siif dabarsuuf du'anii bar, sitti dabarsuufi miti. Siif wayyeessuuf du'an malee sitti hammeessuufi miti. Hattuu bulukeetaa, hattuu simintootiif gabroomtaa. Hattuu daandiitiif gabroomtaa. Hattuu miliyeenaan malee nama hin dubbisneef gabroomtaa. Maali ati? Sitti fakkaatte. Nuti keessa seennee agarre, ilaa hudduusii keessa baane. Ish. Akkana dubbachuun jirra si fakkaatteeti. Afaanii hudduusii keessa ol yaanee, keessa gaddachaanee, laallee garree dubbachuu jirra. Yoo duunees uummata keenya taa'imnu jennee. Maal qabdaati? Yoom nama taateeti? Kophee qabda moo, mana qabda moo, ifa qabda moo, daandii qabda moo, bishaan qabda moo, jiruu qabda moo, maal qabdaati? Mee maal qabdaati? Hin jireen jiraachuu jirta. Ona kana, gaara kana keessa hunda maal qabdaati? Mee maal qabda yaa Oromoo, natti himi mee? Maal qabda mee, kamis si fooyyaawe? Kamis irraa jijjiirame? Giiroo jotanii niiraatti naqanii haasofsiisan hin dhageeffatin. Nuutu hudduusii afaaniin ol seenee, afaaniin hudduusii gaddachaa'ee harkee jira waan tana. Waan isin taate nuutu harke. Naatu harke. Kaleessa hogguun Juwaara abaaruu an dhugumaaniin abaaruwaa ture. Hogguun Shanee abaaruus dhugumaaniin abaaraa ture. Arraas hogguun hattuu Oromiyaa qoqortee nyaattee, ummata si ajjeestee bulukeeta eebbistu tana, hattuu simintoo, hattuu jimaadhaa, hattuu ajjeeftuu namaadhaa hogguun abaaru dhugumaaniin harkee hin abaaruu jira. Naa walqixa gartee ati. Keessa galeetiin isaan fakkaadhee, wajji jiraadhee, wajji hojjedhee, wajji dalagee, waan isin baatu fincaansii beekee baran.